أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، obboleen kiyya islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbii guddaa isinirratti haa jiraatu isiniin jechaa, إن شاء الله viidiyoo gabaabaa kana keessatti akkumaan mata duree gubbatti isiniif kaayee duba gartee maali, gargaarsa caalima keenya, beekaa keenya, hayyuu ilmaan Oromoo kan duba gartee seenaa Oromummaa keessattis duba gartee qooda guddaa qabu, akkasumatti duba gartee Islaamummaa keessattis kan duba gartee qooda guddaa qabu, kan kitaaba tafsiira Afaan Oromootiin barreessanii lafa nuuf kaayan, kan duba gartee Afaan Oromootiin kaaseetaa waraabanii nuuf dabarsan, akkasumatti duba gartee sagalee ilmaan Oromoo duba gartee ol qabuudhaaf, Oromummaan tun eenyu akka taate, maal akka taate addunyaa beeksisuudhaaf kan halkanii guyyaa duba gartee tattaafachaa turan, qubee anaa fi ati ammaan tana itti barreessutti jirru kan duba gartee barreessanii lafa nuuf kaayan, kan duba gartee umrii isaanii guutuu hawaasa isaa tajaajiluudhaan fixan, caalima keenya, beekaa keenya, Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee, Rabbiin سبحانه وتعالى rahmata isaaniif haa godhuu jechaa, duba gartee waan Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee waaniin hangana keessatti dubbadhee fixuu miti. Waan isaan duba gartee ilmaan Oromootiif hojjetan tam himee tam akkaan dhiisu hin beeku, tam irraa tuqee tam duba gartee akkaan bira dabru hin beeku. Waa'ee isaa dubbachuuf jechaatu na hanqata, yerootu duba gartee natti gabaabbata. Mee haa jennu, seenaa duba gartee isaan dabarsan tana nuti dhaloonni dhufu bakkaan gahuudhaaf kitaaba isaan barreessanii lafa kaayanii dabran hedduutu jira jechuudha. Duba gartee kitaaba san duba gartee anaa fe'eti fayyaduudhaaf, dhaloota dhufu fayyaduudhaaf duba gartee barreessanii dabran, ammoo kitaabni san hin maxxanfamne. Kitaaba san duba gartee kaanee maxxansuudhaan seenaa aalima keenyaa haa jiraachisnu. Kitaaba san maxxansuudhaan maqaa aalima keenyaa haa jiraachisnu. Kitaaba isaan barreessanii duba gartee umrii isaanii guutuu itti fixan, kan dhiiga isaaniitiin barreessan, nuti isaaniif maxxansuudhaan duba gartee isaan booda seenaa isaanii tan lubbuu qabdu haa taasisnu isiniin jecha. إن شاء الله linkii shareiin isiniif godha, linkii shareiin isiniif godha. Linkiin san duba gartee GoFundMe jetti. Achi dhaqaatii kitaaba sheeka keenya Sheekh Mahammad Rashaad, Rabbiin isaaniif rahmata haa godhu, waan maxxansuuf deemnuuf jecha linkii san keessa deemaa. GoFundMe isiniif share goona. Achi keessa duba gartee waan dandeessan nu gargaara. Waan Rabbiin سبحانه وتعالى isinitti beekun nu cinaa dhaabbadha. Kitaabni duba gartee amma yeroo duraatiif maxxansuuf deemnu إن شاء الله kitaaba seenaa Islaamaa jaa. Kitaaba seenaa Islaamaa jedhu maxxansuudhaaf deemna. Kanaaf duba gartee إن شاء الله linkii share isiniif goona. Linkii san gubbaa dheexanii duba gartee akka seenaa aalima keenya waliin taanee jiraachisnu إن شاء الله kabajaa fi jaalala guddoo duba gartee isiniif qabnuun isin gaafanna. Rabbiin سبحانه وتعالى dandayaadhaatii caalima keenya, hayyuu keenya, beekaa keenya, jeyna keenya, Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee, Rabbi rahmata isaaniif haa godhu. Rabbiin سبحانه وتعالى jannata keessatti ollaa Nabi Muhammad, ollaa Abubakar Siddiq, ollaa Umar ibn Khattaab, ollaa Aliyyii faa, ollaa sahaabottan babbareedaa رضي الله عنهم Rabbiin isaan haa taasisu isiniin jecha. Duba gartee seenaa haa hojjannu, obboleen keenya. Yoo anaa feeti seenaa san hin hojjanne, eenyutiitu hojjata? Beekaa ifii namuma fiitu duba gartee maqaa itti godha, guddaa ifii namuma fiitu guddisa, kabajaa beekaa ofii duba gartee namuma fiitu eeggataa jechuudha. Kanaaf duba gartee yaa ilmaan Oromoo, yaa lammii tiyya, إن شاء الله Rabbiin سبحانه وتعالى dandahaadhaatii wan isin yaaddan hunda bakkaan isiniif haa gahu. Galata keessan addunyaa irratti bilisummaa Rabbiin isiniif haa godhu, akhiratti ammoo Jannatul Firdoos keessatti ollaa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم isin. Taasisee warra duba gartee hoggayyuu fuula Rabbul Izzati wal Jalaal arkee gammadee qanani'u Rabbiin isin haa taasisuun isiniin ja'a. Liinkiin amma isiniif post godhuuf deemu tana share godhaa, kheyrii tana duba gartee waliin gahaa, waan dandeessanillee duba gartee keessa kaayyadhaa duba gartee. Inshaa Allah, hangaan viidiyoo biraatiin isinitti deebi'u arraan tanaaf asuma irratti isinirraa gabaabbadha. Kheyrii waliin nu haa deebisu. Lammii tiyya, isiniin jaaladha, nagaan naaf jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.